Firummaa qabnaa fi ilma adaadaa tiyyaa taheefii miti. Na beeytanii, ani gandummaa fi dhukkuba naannummaa Rabbi naan kennine. Of durallee hin argadhu, insha Allah. Namni kamuu maatii kiyya na fakkaata. Biyya kamuu yoo dhaqe waan biyya san keessa dhadhadhe na fakkaata. Hin jaaladha Oromoo, ummata Islaamaa, nama laa ilaaha illallah jedhe kamuu ni jaaladha. Garuu akka dhiigaatiin, akka sabummaatiin sitti dhagahama kun uumama. Ustaad Umar Al-Faaruq kitaaba dura "Qalbiirraa gara qalbii" jedhu barreessee, ulee gabrummaa lammaffaa itti aansee, sadaffaa kitaaba fuula 500. Kitaaba tokko barreessuuf dhiiga tufa namni. Dhiiga tufee fida namni kitaaba. Yoo kitaabni sun kitaaba biyya jijjiiru, biyya sochoosu akka ta'u barbaadde, kitaabni ati barreessuu qabdu dhiiga itti tufuu qabda kitaaba tokko barreessitee dhalootaaf dhiyeessuudhaaf. Har'a Ustaad Umar Al-Faaruq sadaffaa kitaaba osoo namni meeqa social media kana gubbaatti hojii gadhee dalagu, waggoota dabran kan nama xiqqeessu, nama arrabsu, hayyuun biyya jijjiiru gattaa'ee miidiyaarraa gabbu'ee nama tahee dhaloota keessatti hafuuf hafarsaa miidiyaa amma post meeqaatan post goote, suuraa meeqaatan post goote, viidiyoo meeqaatan post goote, jijjiiramni jiru bira wanni ati waan qabatamaa wayii ati argite hin jiru. Nama kumaatama arrabsitee, dhibbaatama arrabsitee, xiqqeessitee, hafarsitee, namni sirna qabu ka mataa qabu garuu gabbu'ee biyyaaf jijjiirama waan tahu, waan dhalootaaf qoricha ta'u, dhukkuba ummataa wal'aanu gumaachee qopheessee fidee hodhaan irraa sin jedha, akkamittiin qeeballeerra. Ustaad Umar Al-Faaruq ji'a kan amma keessa jiru kana, April kana finnee ji'a lammaffaa guyyaa shanaffaatti, guyyaa itti aanu jechuudha. Kitaaba mata duree "Naamusa" jedhu, waan nuti har'a dhabne, lafee har'a nu keessaa cabde, dhuka nu keessaa har'a goge, safuu har'a nu keessaa godaane, kan waan xiqqeena jedhame, salphina jedhame hunda fudhannee gadi baane, isaaf qoricha ta'u. Waan yeroo ammaa sammuun dhala namaa ammaa beela'e, naamummaa, naamusa, ulfina, akkamitti Rabbi wajjin jiraatta, akkamitti of wajjin jiraatta. Namni wal lolaa bara ofuma isaatii of lolaa, wal lolaa bar namni. Akkamitti ollaa fi fagoo fi kaluu wajji jiraatta, hawaasa nama dallan wajjin akkamitti jiraatta, nama kijibu wajji akkamitti sochoota, akkamitti kijiba irraa qulqulleessita, nama hamatu hiriyoota kee wajjin akkamitti jiraattee hama sanirraa dhoggita. Naamusa yoo jedhu, "Kaada al-adabu an yakuuna nisfa diini", naamusni walakkaa diinal islaam ta'ee dhabeedhan ulamaani. Walakkaa diinal islaam ta'utti dhihaate jedhan, walakkaa diinal islaam adab. Namni akhlaaqa hin qabne Rabbii waliin galu.